Akkam jirtu hordoftoota fi jaalatamtoota chaanaalii Baruuftuu har'a mata duree waliin ilaallu 1.2 vector representations kan jedhu waliin ilaalla. Haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Egaa vector representation gaaf jennu vectorii akkamitti kan nuti ibsinu yookiin immoo akkamitti kan nuti bakka buufnu kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. By the end of this section you should be able to erga mata duree kanatti murtanii waan isin baruu qabdan asirratti isin tarreesseetii jira. Innis identify the magnitude and the direction of a vector, discuss how vector can be represented graphically kan jedhu isaan kana baruudha qabdu jechuudha. Vector quantity are represented either graphical or geometrically. Egaa vector quantity jechuudha maaliin ibsamuu danda'a yookiin maaliin bakka bu'uu danda'a, maaliin bakka buufamuu danda'a? Algebraically yookiin immoo geometrically dhaan bakka buusuu dandeessu jechuudha. Algebraically they are represented by a bold letter as A or with an arrow over the letter. For example, A. Kuma sarratti argitan arrow ofirraa qaba, xiyya ofirraa qaba jechuudha. Maanni algebraically dhaan yookiin geometrically dhaan ibsuu dandeenya yookiin bakka buusuu dandeenya jenneerra vector quantity. Algebraically dhaan yeroo bakka buufnu jechuudha. Vector quantity yeroo bakka buufnu algebraically maal gochuudha qabna? Qubee sana jechuudha yookiin bold gochuudha qabna yookiin immoo leetarii sana mataa isaa irratti maal gochuudha qabna? Arrow gochuu qabna, xiyya gochuudha qabna jechuudha. Algebraically yeroo ibsitan maal gootu? Fakkeenyaaf A'n vector yoo ta'e maal gootu? Yookiin bold gootu. Gurraachistanii barreessitu gaa yeroo daftara keessan irratti barreessitan jechuudha. Gurraachistanii barreessitu yookiin immoo maal gootu? Mataa isaa irratti maal gootu? Xiyya gochuudha qabdu. Kun maal nutti agarsiisa jechuudha? Vector quantity ta'uu nutti agarsiisa jechuudha. Vector quantity karaa lama ibsuu dandeessu. Algebraically yookiin geometrically. Algebraically yeroo ibsitan maal ta'a? Qubee sana bold gochuudha qabdu yookiin immoo mataa isaa irratti arrowdha gochuu qabdu, xiyya gochuudha qabdu jechuudha. On the other hand, they are represented geometrically by an arrow they is drawn at a suitable scan. The initial point of arrow is called tail and the final point of the arrow is the head as it is indicated in figure 1.1. Asirratti figure 1.1 kun akkuma asirratti argitan vectorii nutti agarsiisa jechuudha. Head and tail of a vector. Vectorii nutti agarsiisa. Akkuma asirratti argitan isheen kun tailidha. Tail isaati, inni kun immoo head isaati. Inni kun head isaati. Bakki xiyya kanaa jechuudha. Inni kun immoo tail isaati. Kun immoo guutuun isaa kun immoo maanni magnitude isaati kan inni nutti agarsiisu jechuudha. Isheen head isaa kun xiyyi kun maal nutti agarsiisa jechuudha? Direction isaa nutti agarsiisa jechuudha asirraa akkuma hubattan. Maal jedhaa? On the other hand, they are represented geometrically. Geometrically dhaanis ni ibsama jechuudha vector quantity. Geometrically. By an arrow, they is drawn at suitable scan. The initial point of arrow is called tail. Maanni initial point bakki ka'umsa maal jedhama? Tail jedhama. Ka'umsa tail jedhama. And the final point of the arrow is the head as it is indicated in figure 1.1. Kun immoo maanni bakki dhuma jechuudha. Bakki xumuraa isaa immoo maanni final point jechuudha. Bakka arrow kana bakka xiyya kanaati jechuudha. Fiixa isaarra. Kana kun maala geographically yeroo ibsinudha jechuudha. Kun isa kana amma maaliin ibsuu dandeessu? Geographically isa ibsame kana maaliin ibsuu dandeessu jechuudha? Leetariidhaan ibsuu dandeessu. Fakkeenyaaf A keessanii A yoo ta'e kun fakkeenyaaf jechuudha. A yoo ta'e vector A yoo ta'e jechuudha. Maal gootu? Arrow mataa isaa irra keessu yookiin immoo or maal gootu? Bold gootanii barreessitu jechuudha. Bold gootanii barreessitu. Yoo barreessitan
kun maal nutti agarsiisa jechuudha? Vector quantity nutti agarsiisa jechuudha. The length of the arrow represents the vector magnitude if it is drawn in scale. Egaa lengziin kun asirraa ka'ee inni as ga'u kun maal nutti agarsiisa jechuudha? Magnitude hammam kan jedhu nutti agarsiisadha jechuudha. Asirraa ka'ee akkuma asirratti argitan asii magnitude nutti agarsiisa kun asii ka'ee inni as ga'u jechuudha. Initial point irraa final point inni ga'u kun maal nutti agarsiisa? Magnitude nutti agarsiisa jechuudha. The arrow head representing the vector direction. Kun immoo arrow ishiin kun jechuudha. Arrow ishiin kun maal nutti agarsiifti? Xiyyi ishiin kun jechuudha. Kallattii isaa nutti agarsiisa. Direction isaa kan nutti agarsiisudha jechuudha. For example, a distance of 2 km which is a scalar quantity is denoted by 2 km, whereas a displacement of 2 km in some direction, which is vector quantity. Egaa asirratti akkuma argitan distaansii jechuudha. Distaansii fageenya jechuudha. Fageenyi maanni scalar quantity dha. Scalar quantity dha. Fageenya 2 km maanni maal nutti agarsiisa? Scalar quantity dha. Is denoted by 2 km, whereas a displacement of 2 km in some direction. Kun immoo maal nutti agarsiisa? Vector quantity ta'uu isaa nutti agarsiisa. Kun immoo displacement dha. 2 km gara direction ta'etti yookiin west ta'uu danda'a, south ta'uu danda'a. Inni kun immoo maal nutti agarsiisa jechuudha? Displacement nutti agarsiisa. Displacement immoo maal? Vector quantity dha jechuudha. Is denoted by maaliin ibsama? Yookiin bold gootanii barreessitu yookiin immoo mataa isaarra xiyyeessu jechuudha. Maal nutti agarsiisa? Vector ta'uu isaa nutti agarsiisa jechuudha. The magnitude is also indicated by placing the absolute value notation around the symbol that denoted the vector. So you can write an equivalently that S equivalently absolute value S. Egaa kanaanis ibsuu dandeenya jechuudha. Magnitude kana jechuun gaa magnitude vectorii sana. Magnitude vectorii sana ibsuudhaaf kana fayyadamna jechuudha. Ani absolute value fayyadamna. Absolute value fayyadamna. Maal jedha? The magnitude is also indicated by placing the absolute value notation around the symbol that denotes the vector. So you can write equivalently that S equivalent absolute value of S. Kun immoo magnitude vectorii sanaa yeroo ibsinu maal goona? Absolute value fayyadamna jechuudha. Ifadha jedhee yaada. Two vectors are said to be equal if their magnitudes are equal and their point in the same direction. Vectoroonni lama wal qixa kan jennu yoo maal ta'edha? Magnitudiin isaa wal qixaa fi akkasuma immoo kallattiin isaa kan wal fakkaatu yoo ta'e maal jennaan? Equal vector jennaan jechuudha. Vectoroota sun lamaan maal jennaan? Equal vector jennaan. This means that all vectors which are parallel to each other. Vectoroonni sun lamaan jechuudha. Maal waliif ta'u jechuudha? Parallelii waliif ta'u jechuudha. Wal tarree waliif ta'u. Fakkeenya yoo fudhattan vectorii kana yoo fudhattan kun 5 kiiloomeetira ST yoo ta'e inni lammaffaa kunis maala 5 kiiloomeetira ST. Akkuma asirratti argitan kallattiin isaa tokkodha. The same direction dha. Magnitude isaas wal qixadha. 5 kiiloomeetira 5 kiiloomeetira. Kana maal jennaan? Equal vector jennaan jechuudha.
Vectoroota kana lamaan equal vector jennaan. Which have the same magnitude and point in the same direction are equal. Magnitude isaa wal qixadha, wal fakkaata. Akkasumallee directioniin isaas wal fakkaata jechuudha. Directioniin isaas wal fakkaata. Kanaan maal jennaan? Equal vector jennaan. 3 vector A, B and C show in figure 1.2 are equal. This you can say that A equal B equal C, but D is not equal to A. Asirratti figure 1.2 akkuma argitan vector A ni jira, vector B ni jira, vector C ni jira, vector D ni jira. Akkuma asirraa argitan vector A, vector B, vector C maanni wal qixadha. Maaliif magnitude isaa asii inni kun 1 kiiloomeetira yoo ta'e vector A jechuudha. Vector B nis 1 kiiloomeetiradha. Vector C nis 1 kiiloomeetira dha jechuudha. 1 kiiloomeetira ta'uu qaba. Maaliif equally waan ta'aniif jechuudha kiiloomeetira. Vector D garuu isaanirraa addadha. Maaliif akkuma asirratti argitan direction isaa gara kana isaanirraa addadha jechuudha. Kanaafuu D'n qixa isaan kanaa ta'uu hin danda'u jechuudha. Maaliif equal vector kan jennu egaa the same magnitude fi maanni the same direction ta'uudha qaba jechuudha. Magnitude isaa fi direction isaa wal fakkaachuu qaba. A vector here, vector D, which has the same magnitude as vector A but has opposite direction is called negative of vector A or negative vector A. This vector D equal to negative vector A. Egaa asirratti vector A fi vector D the same magnitude yoo ta'e, magnitude isaa wal qixa yoo ta'e, garuu immoo opposite direction yoo ta'an jechuudha. D akkamiin ibsuu dandeenya? D jechuudha. D negative of vector A jennee ibsuu dandeenya. D dhaan jechuudha. Negative of vector A yookiin immoo akkasiin kaa'uu dandeenya. Negative vector A jennee kaa'uu dandeenya. Kana jechuun gaa D vector D wal qixa negative of vector A jennee ibsuu dandeenya jechuudha. Maaliif egaa kallattiin isaan wal faallessa jechuudha. Akkuma asirratti argitan D kana ibsuu yoo barbaadan jechuudha. Vector D kana wal qixa maal jettu negative of vector A. Maaliif ishii kana kallattii kana qabamti reega. Yeroo ishii kana negative gootan maal ta'a? Yeroo faallessitan jechuudha. Faallaa ta'a jechuudha. Yeroo negative gootan as deebistu. As yeroo deebisan kallattii kana qabata jechuudha. Yeroo kallattii ishii kana galakkisee kallattii dura asii olee akkas ture. Amma immoo kallattii kana negative yeroo gootan as deebi'a jechuudha. Yeroo kana maal ta'a? D faana wal qixa ta'a jechuudha. Kanaafuu D'n vector D'n wal qixa negative vector A faana wal qixa jechuudha. Kun egaa yoo the same magnitude yoo qabaatan jechuudha. Inni kun 1 kiiloomeetira yoo ta'e kallattii ta'etti jechuudha. Inni kunis maal ta'uu qaba? Inni kun 1 yoo ta'e inni kunis 1 ta'uu qaba. A 1 yoo ta'e D'nis 1 ta'uu qaba. Magnitude isaa 2 yoo ta'e 2 ta'uu qaba. 3 yoo ta'e 3 ta'uu qaba jechuudha. Magnitude isaa wal fakkaachuu qaba. Akkasumallee B faanas ta'uu danda'a jechuudha. B faanas, C faanas kana jechuun vector D equal to negative of vector B jechuu dandeessu. Vector D equal to negative of vector C jechuu dandeessu.
section summary osoo ilaalin dura asii key conceptii kana ilaallu. Vectors are represented either graphically or geometrically. Egaa vector jechuudha maaliin ibsuu dandeessu yookiin maaliin bakka buusuu dandeessu algebraically yookiin immoo geographically dhaan ibsuu dandeessu jechuudha yookiin bakka buusuu dandeessu. Osoo gara sanaatti hin darbin asii exercises ilaallu. How can you represent vectors? Vector maaliin bakka buufna jennee raga algebraical or geometrical kan bakka buusuu dandeessu jechuudha. Section summary yoo ilaallu. Algebraically, a vector is represented by a bold face letter or an arrow over the letter. Algebraically dhaan gaa yeroo vector ibsinu maal gochuudha qabna? Bold gochuudha qabna yookiin immoo maal gochuudha qabna? Arrow gochuudha qabna mataa isaa irratti. Bold gootanii barreessitu yookiin immoo maal gootu? Arrow mataa isaa irratti gochuudha qabdu jechuudha. Kun algebraically dhaan yeroo ibsitan yookiin yeroo bakka buuftan jechuudha. Vector. Geometrically, a vector is represented by an arrow where the length of the arrow represented magnitude and the arrow head represented the direction for the vector. Egaa geographically yeroo ibsinu immoo maanni dheerinni kanaa jechuudha. Akkuma argitan as tail jenneerra as immoo head jenneerra. Kun dheerinni kanaa jechuudha. Maal kan inni bakka bu'u? Magnitude isaati kan inni bakka bu'u jechuudha. Asii kaasee inni as ga'u dheerinni isaa kun magnitude isaati kan inni bakka bu'u. Arrow'n isaa kun immoo maanni direction isaa nutti agarsiisa jechuudha. Ifa isinii gochuu asii kana fudhattan kana vectoriidhaa fudhadhaa kana immoo vectorii biraa jedhaatiin fudhadhaa. Asii ka'ee inni as ga'e kun maanni magnitude isaati. Asirrattis asii ka'ee inni as ga'e kun maanni magnitude isaati. Asirra immoo arrow'n kun nutti agarsiisu maanni direction isaati. Anisa kanaas maanni kun immoo direction isaati jechuudha kan nutti agarsiisu. Activity 1.1 yoo ilaallu. By using a ruler, a protractor and a square paper, graphical draw the following numerical vector. Irratti 10 cm 60 degree jedheera 15 cm 20 degree caarra kan jiru immoo 3 cm 30 degree kenneetti jira. Maal jedhaa egaa rulerii akkasumallee protractor square papering waraqaa square ta'e fayyadamuudhaan draw godhaa isiniin jedha. Egaa kana draw yeroo goonu 10 centimeetradha. 60 degree kenneetti jira. Maal gootu asii horizontal line ni barreeffattu. Sana booda maal gootu asii kaatanii asirraa jechuudhaan 60 degree kan safaru maal gootu 10 centimeetira kan ta'e deemtu jechuudha. Egaa isin rulerii fayyadamtu, protractor fayyadamtu. Kanaafuu waan isa fayyadamtanii waan safara qabudha jechuudha. Waan safara qabu waan ta'eef protractor rulerii yeroo fayyadamtan boca kanaa kan isin argattan jechuudha. Boca kanaatti kan isin argattani. Kanaafuu maal ta'a asitti kun angiliin isaa maal 60 degree ta'a. Kana ta'a jechuudha. Asii 10 centimeetira yoo ta'e jechuudha kun. 10 centimeetira yoo ta'e. Kan akkasii kaastu jechuudha. Inni itti aanu immoo 15 centimeetira 20 degreedha. Kun immoo maal ta'a? Asii kun horizontal line yoo ta'e asiin immoo meeqa kuni 15 centimeetira. Angiliin isaa immoo meeqadha? Kana gidduu jechuudha.
dhibbaa fi digdama. Dhibbaaf digdama maal digirii ta'a jechuudha. Hancaarra jiru immoo kun horizontaal laayinii yoo ta'e angiliin as gidduu jiru immoo maani asii 3 seentimeetira asii immoo 30 digirii ta'a jechuudha. Akkasiin kaasuu dandeessu. Inni itti aanu review questions. Give an example of a vector starting its magnitude, units and direction. Fakkeenya kennaa isiniin jira. Magnitude akkasuma unity kan qabu, direction kan qabu jechuudha. Vectorii fakkeenya fudhatan 5 kiiloomeetira ST kana kaa'uu dandeessu. Yoo barbaadan kan ishii kanas kaa'uu dandeessu. Ishii kana kaa'uu dandeessu. Asitti egaa maal bakka buusuu qabdu? Vectorii bakka buusuudha qabdu. Vectoriin kana A haa jennu. Vector A haa jennu. Vector A haa ta'u. Kana barreessuu dandeessu. Itti dabaltanii ishii kanas barreessuu dandeessu. S equal to jettee kan jirtu kana ishii kanas barreessuu dandeessu jechuudha. Gaaffii tokkoffaa kanaaf. Inni itti aanu choose your own scale and draw arrows that represent the following vector jedha. Kan agar draw goonaa jechuudha. Siin vector siin jechuudha 40 kiiloomeetira gara maalitti noorziitti. Kan draw yeroo gootan maal gootu gara noorziitti jechuudha. Gara noorziitti draw yeroo gootan akkas ta'a jechuudha. Maani 40 kiiloomeetira. 40 kiiloomeetira akkasiin keessu jechuudha. Gara noorziitti jechuudha. Baarra kan jiru immoo biin jechuudha 32 meter per second at an angle of 60 above the horizontal. Kun immoo maal ta'a jechuudha? Above the horizontal irraa meeqadha? 60 digirii kan safaru jechuudha. As gidduu 60 digirii yoo ta'e siima kun biin jechuudha. Maani biin 32 meter per second akkasiin draw gochuu dandeessu. Egaa viidiyoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Viidiyoo itti aanuun 1.3 vector addition and subtraction kan jedhu walitti deebina. Hagama baranne keessatti bakka gaaffii isinitti ta'e komentii irra naa kaa'uun hin dagatina. Nagaan naa tura.